Farreeyyee na fudhadhu naan badi. Isaan duraan na fudhadhu naan badi naan. Isaan jalaa naan badi farree kiyyaan si malee nama biraatti hojii jiraachuu hin danda'u farreeyyee. Wanta kana hunda siitu harkaa qaba nana dhageessi himi. Ani fuudhi naan badi bakka ani warra keenya biratti akkamittiin finfinnee deebi'ee jiraadha. Jireenya kiyya hin Nan beektu jaalattu. kanaaf jette jireenya kiyya hin beektu ani akkamittiin fuudhee siin badhaani Nan jaalattu ayaa. siin jaaladha. Luba jaalala yoo na jaalattee fuudhee naan badee rakkoon qabu waan takka hin qabaatin an. Bakka sababa Waa qabaachuu keetiif hin beekanii naan sii fadhu jaalala keetii namummaa keetiin fadha farree. Eessattiin siin bade bakka Warra si bade bakka warra keessa warra keessa bira na geessi farree fuunaan fuudhee naan bodi. Wallahi dhugaan si jaaladha si Ilaala jaalattee akkana naan hin jettu turtee farree. Warra keenya ammatti na erguu deeman finfinnee na erguu deeman akkam biyya alaas na ergan an jaalala malee jiraachuu hin danda'u. Jaalala kiyya namni na hubatu hin jiru akkam jechuudha. Bakka bu'uun kan Atillee jaalala kiyya hin hubannee farree. bakka na beektaa nan darbin kaa dhaabba waan nan darbin kaa siyyee guute sana garee. Summiin tiyya dhuguu sanis arkee bakka hedduu malee natti yaare. Innaa aschakkoo kan finfinnee deebi'u. Ammaan tan ummaatii irra dawwalee dafaa kara Finfinneetti ergaa je'ini. Innaa Finfinnee duraanis Finfinnee jiraachaa turte ammas ammas achi na deebisuuf deemanii ani deemuun barbaadu farree keessa dhiisee deemuu akkamittiin kophaatti deema. Akkam jirtu hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo akkam nagaa qabdan fayyaa keessanii jira jirtu galata rabbii. Arraan tana sa'aatii kana ga'atu tana keessa Suuzaan irra bilbiltee deefi farri isin barbaada fardi fi barbaada naan jette naannoo mana isaanii bira dhufeetiin jira. Waan maaliif akka taate hin beeku dhufee gabbeen jiru jiraani tanuma tana jidduun kaameraa kiyya baafadhee kaameraa maallee qopheeffadhee hin deemu hin deemnee manaa beekta jarjaraan namtee waan ta'eef nama karaa deemu kana qabeetuma mee koo kaameraa nooraa biyyeeni hin beekne beekta waan nu qunnamu nuti waan nu qunnamu waan hin beekneef sijjammar kaameraa keenya qopheeffannee yeroo hunda reedii taane waan hojjennu deemne jechuudha. Bifa garuu kaleessa Piroogiraama biraa waliin qabachuu qabna irraan tana saabotatti piroogiraama biraa waliin qabna naaf isin. Garuu immoo jidduu tanatti waan uumamu beeku amma na yaamte dafi bakka afarri dirqamaaf si barbaade dafi amma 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 tanatti nan jette. Maali jennaan koottu bakka dirqamaa waan na barbaachisteef jira wayin sitti himaa nan jette. Maal akkana maal akkanatti himuu deemtu hin beeku. Gartuu hordoftoota keenya akkuma beekamu gaa naaf isin jaalala eegalee jirra laayifii haaraa keessa jirra laayifii bareedduu keessa jirra ammaan tana bakka jireenya nagee amma eegalee jirra kanaafuu gaa suustii waan maaliif akka naan hin beeku garuu maammii fi maammii annichoo samiir oguta akkana irraa gabbuutaniin fedha bakka an jireenya haaraa eegaleetiin jiraami isinis jireenya haaraa itti eertaniimi Asumaanuu viidiyoo dalagdee irratti farree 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 jechaan oolina bakka nuti jireenya haarii eegalee jira bakka. Kanaafuu nuti nu tuttuqinaa nu tuttuqinaa bakka. Laayifii eegaltanii jirtan. Maami anni coowaa kan ta'eef bakka jaalateetiin jaaladhu bakka anis jireenya haarii eegalee jireenya haarii eegaltan. Kanaafuu asumaanuu ergaa kanaan qaba. Maqaa kiyyaas hin dandeenyaa naas yaaminaadha. Ani isin diina kiyyaami walumaa galattu diinni kiyya isin bakka naa namni naaf inni gargar baase naaf suusis gargar baase bakka anu naa seena naaf suusis kanaafu suusi gabaatee jirti gabaatee jirti kottu hordoftoota kiyya kottu hordofaa. Nagaan. Nagaan. Fayyaa keetti. Fayyaadha. Jirta. Nagaa. Nagaan. Fayyaa wallah. Garuu fardiin akkana sa'aatii kanaan ni amteef maal sistiya? Fuulee kiyya hedduu maleen aaree jira. Walumaa galatti kottu asitti as siqidha. Farduma sa'aatii tan yaamteef tanaan na dhibe garuu. Susiyyee maali fardi sa'aa tan yaamteef? Irraan tana iddoo malee aaree jira. Maaltu si aarse maali rakkoon sa'aa tan ati tana keessu? Hedduu malee gaddee jira farree. Maaltu si gaddisiise? Uummanni ani yaadne tokko uumame. Okay, wanni ati yaadin taati sirratti uumamte taati yaadin taa garuutu maali suus sirriin jirtu maal taate? Karaan iddoo malee aaree jira farree. Maali maaltu si aarse? Miinisi Maali rakkoon itti himi kaaboo maali dhaloosi jire maali maaltu waan aaree jira? akkaanti jeesii immoo wallaalee farree. Akkaan jisii immoo akkam akkana jetti naan tuma wallaalte? Wallaahi jechuun kiyya waan hedduu guddaa tokko uumame. Rakkina guddaa jira. Waan kaameraa kaameraa cufuun hin cufamu? Rakkoon qabu. Kaameraa cufuu yoo gaa'isaan dhiisuudhaaf natti himu sodaatte. Nayi lakkee rakkoon qabu. Maal taasisuus tiyya? Maal? Maali maaltu maal ta'e? Hedduu malee naaree jira farree. Waan natti himu hin taane? Jechuun maal jeetiin si himame? Akkaan itti jee si himuu wallaalee bara. Maa maaliif? Jechuun hedduu takkee natti ulfaate. Kaameraa cufuu kaameraa sitti bakka. Hordoftoota illee hin dubbisne lakka Nagee irraanfadhe. gaafadhu. Akkam jirtan hordoftoota qaalii nagee keessanii fayyaan isinii qabaa ani hunoo fayyaa kiyyallee deebi'ee jira galata rabbii. Arraan tana hedduu maleen aaree jira hedduu maleen gaddee jira. Farree akkanatti jedhee si ibsu barni wallaale. Akkuma beekamu hordoftoota suuzii lubbuurraa dhaabbatte kaameraa bakka yoo kaameraa taa'e kaameraa kaameraa duratti yoo himuu sodaate kaameraa dhaamsin jangaa bakka dhaamsu. No, no, kaameraa rakkoon qabu garuu hedduu malee ani kan si ibsu wallaalee bar farree. Bakka anatti himu waan feete haa taatu bakka ani maali bakka waan fedhaa natti himi. Kun dhimma guddaa na qabate. Okkee dhimmi san kamaaliiti. Akkaan itti jedhee si ibsu wallaalee bar bakka Ay suusii maali jabduun akkanaa natti himu ayyaa. Akkaan itti jedhee himu sanuu hedduu malee natti ulfaachuu jira. Okkee maali hedduu malee wanni sitti ulfaatu kun maali? Akkam jeetiin si hima akkam jeetiin si ibsamee warra eessuma kiyya ka Finfinnee jiru beektaan. Finfinnee jiru eessumni miti miti. Dhukkube. Wanta akka hin taane inni viidiyoo keenya kakaleessan arkee hedduu malee aaree lolee akkamitti suuziin akkanatti diriiraa dhuftee akkanatti maalii dhiiraa hojii kana godhachuun jedhee lolee. Summii dhuguu teessina agaree? Summii tiyya dhuguu sanis arkee bakka hedduu malee natti aare. Innaa aschakkoo kan Finfinnee deebi'u. Ammaan tan ummaatii yeroo dawwalee dafaa kara Finfinneetti ergaa jedhini. Innaa Finfinnee duraanis Finfinnee jiraachaa turte ammas. Ammas achi na deebisuuf deemanii ani deemuun barbaadu farree keessi dhiisee deemuu akkamittiin kophaatti deema. Dhugaadha garuu. Farree dhugaadha. Ani kan si malee jiraachuu hin danda'u. Akkamittiin si dhiisee deema. Sus bakka ani sin jiraachuu fadhaa jenka bakka sin deemuu fadhuu. Jeeni barnaan dhageessumna keessa waan qalbii kanaatiin sin beeku yooniin ani hin dhufu jeen illee dhufee na fuudhachuuf dirqii na fuudhee naan deema akkamiin ta'a. Ammas akki jee piroosesa biyya alaatti na eegalanii turan viizaa naan qadhufuutiin eeguuf jira tureen sanii. Biyya alaa deemtu? Ni deemta jiru jiran kan dirqama deemuu ni deemtaa jiru jiran akkamiin ta'a. Bakka maal akkaan jee maal. Harreeyye na fudhadhu naan badi. Isaan dura na fudhadhu naan badi naan. Isaan jala naan badi farree kiyyaan si malee nama biraatii hojii jiraachuu hin danda'u farreeyye. Farree kiyyaan qaamsi jaalatu ni beektaan. Jee. Dhugaadha. Farree kiyyaan isaan hojii deemuun biyya alaa sanis hin barbaadu si harkannaan anaaf biyya alaa guddaadha. Si malee jiraachuu hin danda'u farree kiyya. Na fuudhii naan badi. Eessattiin siin bade ani eessattiin siin bada Suuzii. Farreen beeku bakka bikka takka na geesse. Ani deemuun fadhu si dhiisee. Bakka asiin jiraachuu fadhaa jiru bakka diradhaa keessa. Hayaan ani enjoy sumne kiyya laal bakka humnaan illee ta'u na fuudhatanii deemanii hin danda'u farree rabbii kee. Inni aduu akkamiin taatu waan maani rakkoo. Anaafis yaaddeessaa farree kee deemuu barbaadu. Suuzii. Farreen si dhiisee deemuun barbaadu. Baay'ee si jaalladha Suuzii. Harka akka addaan deemaa jirti. Suuzii. Maal natti himu jirta garuu? Irraan hedduu maleen aare wallaahi. Bakka adis hin boo'in. Hin boo'in Suuzii. Hin boo'in. Dhisi bakka ilmaan. Ilmaan dhisi gaa bakka maal si boochisa? Akkamatti si dhiisee deema. Bakka dhisi ilmaan. Hin boo'ini. Hin boo'ini. Warri keenya illee dheessumni kiyya akkam dirqiyyoon hin andite illee humnaan na fuudhee naan deema akkamiin ta'a. Humnaan bakka laalliiti bakka rabbi mala nu haadhu bakka akka Duuba akkamiin ta'a? Finfinneettis galuudhaaf ani haalli naan mijatu, si bira si gara deemus naan mijatu. Garuu akka naaf itti wal jaalanne cufa harkee jira. San harkeetii mi'ammaan xana kaloolu jiru. Akkamittiin tolte dhalaan takka akkana godhatti jee ummaatii irratti dawwalee lolee bakka akka itti finfinnee na deebisanii yaadu jiran. Paaspoortii kiyya fudhadhu na jalaa atis dhokaisi aanarraa siifin hafidaa paaspoortii. Viidiyoon gadhiifamte kan hin cinqaa viidiyoon kanaa siin agaru. Fuulli naan badi bakka harreen siin mirgaa bakka. An finfinnee sanis dhaqee jiraachuu hin danda'u farree. Dhaabbadhu. Farree keessaa. Karaan Dhaabbee dhaabbatti xiqqishoo ofirraa. karaan keessaa. Farree keessa. Obsee gaa farree. Maaf na jaalatti duraan akkamitti? Bakka jaalatti ani rakkoo mana itti jaalatti bakka ani namni jaalladhu bakka bakka yeroo nama jaalladhu hundumaa rakkadha. Hagiwuun rakkadha. Farree ammaan tana bara. Na dhaggeeffadhu siif hima. Wanta kana hunda siitu harkaa qaba na dhaggeessi himi. Ani fuudhi naan badi bakka ani warra keenya biratti akkamittiin finfinnee deebi'ee jiraadha. Ani jireenya kiyya hin beektu jaalattu. kanaaf jette jireenya kiyya hin beektu ani akkamittiin fuudhee siin bada ani Nan jaalattu aya. siin jaaladha. Luba jaalala na jaalattee fuudhee naan badii rakkoon qabu waan takka hin qabaatiin an Bakka waa sababa qabaachuu keetiif hin beekanii naan sii fadhu jaalala keetii namummaa keetiin fadha farree. eessattiin siin bade bakka Warra si bade bakka warra keessa warra keessa bira na geessi farree fuunaan fuudhee naan badii. Qaris kan buini. Susi jimaa gochu. Bakka boonu. Anna itti malee farree. Bakka ani sin boon kaa maali inni immoo maal fide maal si bulchuu jiru. Ara yaa rabbi kiyya akkamiin taane. Farree. Bakka furmaata waan biraa ilaalla furmaata biraa. Furmaanni takkichuma sani farree na fuudhee naan badii. Waa meeqaa kun waan nichoon faanis waa meeqaa asoo jiran. Ani ilala waa'ee hannicha waa'ee hannicha ufan waan akkanaa se ana ammaan tana dhimmuma kiyya kana qofa furmaata akkaan halkadhu fada farree na fuudhii naan badi laakiin immoo ani akka guyya dhiyoo sanitti takkii fi ajjeessa takkii biyya tana hin baabu. Aaraa waan akkanaa yaadin waa maqaa isaanuu sin wanti hin jaalladhu. Bakka. Bakka. Ani dhaggeeffadhu. Siif hin jiraadha. Siif hin jiraadha. Sus. Susti. Ankeeti. Siif hin jiraadha. Yoomiyyuu taanaan. Rakkoo fi bulloo feete haana qunnamtu. Naafiti gargar hin baanu. Garuu yeroodhaaf finne sin dheeyxeeti sin deebi'uu ni dandeessa. Aan farreen kana nyaate na gadhiisi. Koo bakka bakka koo. Farree na gadhiisi farreen. Jechuun barfoo Farree bakka adilleen akkuma isaaniitti bakka adilleen danda'a. jechuun an fedheetiin. Kanumaan farree si hojii illee bakka jiraachuu hin danda'u. Bakka Na jaalladha. bakka Dhugaan na jaallattan see garuu ati bar lakkatti yeroodhaaf finfinne sin dheeyxee finfinne Inni sanitti dhaquun hanqaa mijeeffadhuutiin baanaa baran. dhaquun barbaadu sin jee farree. Asi malee akkamittiin jiraachuu danda'a akkamii yaadda? Ati illee akkuma isaaniitti anaaf yaaddu jechuudha bakka. Naaf yaaddaa si Bakka an bar yeroodhaaf hin jee malee bara hanqaa haalli mijatu hin jee bara hanqaa Farree naaf yaaddan seeti garuu naaf yaaddu lakka. An siif hin yaadee namni yaaduuf sima bakka. Bakka yeroodhaaf hin jee bara yeroodhaaf finfinne sin dheeyxee bakka isuma keessan biraa si dheeyxee. Wal rakkachuu dandeenya bakka Arra naaf. booda sitti hin dhiyaadhu bakka. Asillee bakka na naan. Lakka dhugaadhaan na jaallattan seeti bakka Sin jaalladha suusti jaan sin jaalladha na dhiisa rabbis daaddoon bakka anatti hin boon. Ayizosh. Taphachuu feete yaadis. Bari laala keessa yeroodhaaf Wanta kallee si dhagu wanta kawaniin si dhagahu hin jiru afarree. yeroodhaaf sin jee bara yeroodhaaf Wanta kawaniin godhu hin jiru bakka nanis. yeroodhaaf sin jee. Waa takka yeroo fi jinni isaaniillee hin beeku afarree nanis bakka. Bakka Arra booda cinaa keetillee hin dhaabbadhu bakka nanis. Ana arra booda sillee hin dararu. Dustiya jaalletu. Kana dusti jaalli beekan. Hin beeku nanis farree. Wallahi dhugaan si jaalladha sustiya. Ilaala jaalattee akkana naan hin jettu turtee farree. Warri keenya ammachinne erguu deeman finfinnee na erguu deeman akkam biyya alaa. Asni na ergan jaalala malee jiraachuu hin danda'u. Jaalala kiyya namni na hubatu hin jiru akkam jechuudha. Bakka hin booyin kaa. Atillee jaalala kiyya hin hubanne barree. Bakka na beektaa nan darbin kaa dhaabba waan nan darbin kaa susiyyee. Wanta si maal dhaggeeffadhu mee wanta kan si maal dhaggeeffadhu. Wanta kanaan hin farree wanta akka wanni sirra ga'u hin jiru. Susiyyee. Ani na dhaggeeffadhu warra keenya. Amma hanqaan haala mijeeffadhu hin jeeffadhu. Bakka hanqaan haala mijeeffadhu hin jeessu susiyyee. Wanta kanaan wanni mijeeffadhu hin dubbaan wanta akkanaa godhisin hin jenne jaalala keetii malee waa qabeenya kee barbaadu. Niin beekaa bakka beekeetiin jira bakka dhiisi bakka. Anfadhu bakka ani bara man warruma keessan bira na geessin siin jee warri keenya amma gizeetti na geessan akkamiin ta'a ogummaa tiyya. Sin geessanii bakka bakka si waliin akka fedhetti bakka si Ani naniisi bakka. bakka waan waan wal mareennu kaameeraa duratti miti bakka kaameeraa cufannee wal mareenneeti. Akka ammaan tana na geetti bakka farra irra booda cinaan hin akkana cinaan geenye qofa bakka. Sawanni kana akkamitti ati hin dandeemu barsuus baran qaama inni biyya keessa hin jirta bara. Bakka. Sus jedhu. Sus ta'u. Garaa kiyya. Bakka imimmaa hin boo'in kan akka adisa kan. Inni si farree bakka. Bakka isin boo'in. Maal si bochise? Nama na jaalatu nama dhugaan nan sallu harka deechi an waa meeqa yaadde tureetii garuu. Bakka an dhugaan si jaaladha kaa. Garuu wanti banaan jette. Bakka maaliif ni midhaa? Nanis farree nanis sina anas waaqayyo illee hin barbaadu. Nanis rabbii sodaate. Susi. Hay hay hay. Maal gamaa bocha? Nanis bakka. Maa bocha? Akkana cinaan geenye qofa faraan natti hin dhiyaatin. Bakka maaliif bocha? Imimmaan dhiisi kaa. Nanis farree farree rabbii sodaate nanis bakka. Susiyyee. Bakka furmaati jiru. Atillee Bakka kaameeraa bira cufneeti furmaati jiru wal mareenye bakka. Atillee akkana natti taphattee rakkoon qabu. Na jaallattu dhugaan na jaallattu. Susiyyee. Sus. Jaalladhu. Wanta akkana dhiisi barree jaalallee ta'e caanan sabinaan jaalallee ta'e siin jarraboota. Bakka viidiyoo keenya harkaniitiin bartanaaf hin jibbaa bar jaalala onlaayinaa laayifii onlaayinaa irraa kana bakka bartanaaf hin jibbaa baran. Gufuu gufaan kana nutti himamu kun nu eegale bakka mokkorri bakka asirraa nu eegale bakka mokkorri eegamma eegale yoo laayifii asirraa dhaabne malee akkuma mokkorri nu eegale amma asumarraa jechuudha jalqaba irratti. Susiyyee haadha mana kiyyaatti si godhachuu barbaadan bakka zamana gabaabaa Ananis bakka ananis barreeffama muudii na qabachuu jirta. Anaa suuqee illee fudhu bakka ana Bakka susiyyee bakka Nagaddiisi farree nagaddiisi. murtee murtee jirtu. Na dhaggeeffadhu kaa bakka. Faraan nagaddiisi wanni dhaggeeffadhu hin jiru. Maali bakka na dhaggeeffadhu kaa susiyyee maani ani bar bar rakkina irraa hin bar akkas hin jiru jira bar. Rakkina irraa akkas hin jiru jira bar. Bar rakkina irraa akkas hin jiru malee fadheeti miti susiyyee. Dhugaan na jaalattaan ta'e barbaade garuu. Sin jibbatu kan Silaa na jaalatte akkana naan hin jettu turte. maaliif isin jaallattu Ani susiyyee? warra fayyadisee si jalatti hin dheessa gisee hin akkana na goote akkana. Bakka irraas taanaan boruus taanaan bakka ani siif hin jiraadha barre susiyyee garuu furmaata dhabuu furmaata furma bakka an boo'in dhiisin maal yaa maaliif bocha gaammaa sitti boochi maal sitti bakka wal marinneet muftachuudha bar kana. Hin beeku siif na dhiisi bakka. Mee kottu bikka takka dhaabbanne wal marinne kottu gibbi dura kottu. Fedhaan hin gala hara manaatiin Ko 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 ko. Mataan lukkuu jira hara manaatiin seena barree na dhiisi. Gibbi duratti ammaan tana yoo kana si gabbaan akkam si Ammaan ammaan dhufa jeetiin gubbee bakka. bakka ami siif hin dawwalitiin furmaata jiru isaa booda seenaa bakka adiin nagaa sin jaalladha garuu choo bakka. Hordoftoota keenya ni agartanii bakka waan inni na mudate bakka maaliif fardiidhaan ganamaaf akka inni hamtiin jaa bakka anni bakka amalan qabu kamiin taa'ee rabbi sodaadhu amma keessatti mee isaan geesse duuba mee rabbi sodaadhu akka isaan geessan bikkaan geessu hin beeku. Rabbii keessa sodaadhaa obboleettoota kiyyaan bakka furmaata dhabee rakkadhe cinqadhe. Yaa Rabbii kiyya mala naaf dha'i. Mala dhawaa. Bakka jaalalaan jaalalaan mokkoramu. Yaa Rabbi kiyya maa qooda kiyya waan akkanaa goote yeroo hunda. Fala naa fidi yaa Khaaliq. Dhugaan hin jaaladha. Dhugaan na jaalatti. Yaa Rabbi. Hordoftoota keenya bakka ani geetti. An malan qabu falan qabu. Akka rabbi na godheen ta'a bakka ani akka rabbi na godhe. Mala dha'uufis hin dandeenye miicoo nagumaan gaggeessee bakka ani. Nageetti bakka isin. Annan dhiifne yaadni kee hoggayyuu yaadaan si faana badaa. Annan dhiifne yaadni kee hoggayyuu yaadaan si faana badaa. Angoodaan isa seenaa natti taate si dhabuun.